Tole. Maaltu ganamaan si fidere? Waraqaa eenyummaa barbaadeen. Waraqaa eenyummaa? Waraqaa eenyummaa hin qabdu hanga har'aatti? Hin qabu. Hin qabu natti. Ati maal jirta ree jiraachaa hin jirtu mi'a. Ati amma akka nama jirtutti illa maaliif homtuu sin beeku gaa. Ati amma galmee irra hin jirtu. Galmee keenya irra hin jirtu. Maaliif jiraatta ree? Maaliif deemta? Maaliif jiraatta? Fuulli keetuu natti haaradha dhugaa dubbachuudhaaf saree fuula akkanaatu fuula akkatti ulfaatu sanuu maamma nagaadha raasuumi fuula kee kana argee hin beeku. Hin dubbattu sanuma akkana akkana hin jedhin dubbadhu hin jedhin. Na gargaara. Rakkoo hin qabu nuti namoota gargaaruudhaan adeemsi hojii keenyaatis waan kana hin jajjabeessaa. Isarratti rakkoo hin qabu. Akkami tola ooltummaa irratti faa hin hirmaatta? Nan hirmaadhee. Hin hirmaatta? Ee. Hariiroon ati namoota naannoo kee jiraatan waliin qabdu maal fakkaata? Baay'ee bayeessa. Warra ollaa kiyyaa gaafachuu hin dandeecha. Lakki. Dhugaa? Lakki lakki ani qoradhee toorra nan ga'a lakki. Qoradha. Nan burjaajessin. Qoradha. Tole haa ta'u. Wantoota barbaachisu qabatte? Qabadheera. Qabatte. Ee. Homaa waan takka hin hir'isu. Hundaa guuteera. Hin beekta wanna barbaachisu hojjimaata mana keenya keessatti hin beektu. Ee. Qabatte. Ee. Tole mee fidi mee. Isa laalleetu murteessina. Akkasuma hojiin keenya. Suuraa. Asirratti immoo akka malee bal'ate fuulli kee. In guutte akka namatti mee amma namichi akkamitti si hojjetanii? Maali fuulli amma naga'u? Haa ta'u rakkoo hin qabu akkuma ta'etti ammee bakki yoo ga'e iddoon yoo ga'e mee siifani rukuta fidi kaa kanaaf. Ragooleen itaala jiru. Ragooleen itaala jiru. Ani ragoolee yooman jedhe nama na. Mee haa ta'u ragooleen haa ta'u kan hafes fidi kaa. Maal tafe? Nama na waan hafe hin beektu kan hafes fidi. Ha! Doosee nan dagadhe. Nan dagadhe. Waan taatee si si baasumaan tureeyyu. Mana qaree si baasumaan tureeyyu. Nan dagadhe. Akkamitti dagatte? Kun hin dagatamu mee? Dooseen kun Kanaaf as teenya mee. Dhugaa, dhugaa. Nuti amma kan as teenyu inni guddaan doosee kanaaf. Tole? Dhugaa. Kana dursaniiti dooseen kun immoo itti fufa tole. Maa dhareenni duwwaadha. Duwwaa natti kennita duwwaadha. Doosee isuma tokko fide. Nama naa xiinqoos ta'e. Isuma fide Ilaa isuma erga tokko. erga doosee isa san hin qabanne ta'e ilaa na dhagaye. Doosee isa kee kanas qabadhuu ta'e fuula kee battallee ammoo ga'u kanas qabadhuu ta'e. Dhaqeen bitee dhufa. Dhaqeen bitee dhufa. Kottu laa. Asik. Ilaa dooseen isa jedhe siif hin gallamu. Isa dagadheem dhumarra se'eem. Dhumarra se'eem. Isa. Akkamitti dagatta? Isa. Dhumarra se'eem. Kana jalqaba malee. Kuni kuni jalqaba. Hojimaata keenya keessatti dooseen kuni jalqaba. Tole qaama fuula battallee kee kana siifan rukuta tole. Abeet abeet amma dafeeta si gaggeessa. Seeraanis si gaggeessa malee. Maqaan kee eenyudha ree? Shaambal. Shaambal. Ee shaambal. Shaamballi isa kam? Anuma shaambal haa. Aangoo wayii qabda moo kami? Maquma keeti? Tuyyu. Ay shaambal. Ay shaambal. Ilaa dhiibbaa dhiigaa tokkoon qaba. Akkatti rifadhe. Akkatti rifadhe. Aangoo qabdas Lakki. Maangoo qabaadhaa. Maatte? Laa asuma. Eh? Asuma. Ay shaambal. Fuulli kee fi maqaan kee immoo wajjin deema. Nama sodaachisa fuulli kee. Akkamitti dandeessa garuu akkam jechuun sitti hin ulfaatu. Nyaatu baataa. Amma maqaan abbaa keetii eenyu? Dinquu. Dinquu. Ay, Dinquu. Fuutee garuu? Foon. Hin fuune miti? Ati yoomumaayyuu hin fuutu. Akkanumatti os ilaalu keessi kee maal lan jedha hin fuutu. Akkamitti si mee fuula kana ilaalaa akkamitti sitti heerumti aduraasuun? Ati yoomu waan fuutu natti hin fakkaatu. Maali kun fuulli akkana? Tole maqaan haadha eenyudha? Yashii. Eh? Yashii. Nama naati nama keenya moti nama keenya natti hin fakkaattu. Maqaan kee maalidha? Maara kiyyaatu. Araani maqaa akkanaa naannoo kanatti dhageetu hin beeku. Maali kun an akkana? Hundaafuu waan doosee kanaafani tolee kan akkanatti itti sii muddi. Doosee kanaafani. Doosee daawwaddii gama jedhu. Abeet abeet bakkuu ga'uu dide. Bakki bakki suuraa nama ga'uu dide. Amman harkaan jalqabe. Yoon hojii jalqabu dura qubaan hin mallatteessan. Oodhu. Oodhu. Deemi. Deemi deemi. Galatooma. Rakkoon qabu. Galanni hin barbaachisu. Doosee keetutu hojjete waan hunda. Doosee keetutu mijeesse. Abeet abeet. Bad. Bad. Sin argadha laal. Hoggaa afran duraa sin arga. Abeet abeet. Na burjaajessita ante. Hoggaa afran irraa areeffachuudhaaf hin dhufta sin arga. Bakkanuma taa'ee ta'e sin argadha. Sin argadha bakkanuma taa'ee. Maaliifan dafee itti muddamee ta'u itti kenne? Maal ta'a an yeroo osoo itti kennu? Waraqaa duwwaa natti kenna. Seeraan mummuree sanuu laal fakkeesse. Waraqaa cicciree natti kenna. Ilaa immoo seeraan muree taa'ee ta'u hojjuma kiyya jedhee itti qophaa'ee dhufe. Dhuftanii? Sin teechisa mati. Noora noora. Amma mana fincaanii deemetanii xiqqoo laali garaa kiyya kana qayyootii nyaadheetanii na shakashakalan garaa keessa xiqqoo maalan balleesse seete nyaadhetanii osoon irraan raaftii qorraa isaa dhuguun qaba ture osoon hin dhugin ba'eetanan xiqqoo nare na jee tole maal ajajamure? Waraqaa ragaa dhalootaa barbaadeen dhufe. Waraqaa ragaa dhalootaa. Bees, beessa. Maal goona seete? Atuyyuu dhalachuu keetiif ragaa fidi kaa. Maal jechuun? Maal jechuudhaan gaariidha. Gaariidha gaafin ati gaafatte ragaa fidda. Ragaa maal jedhu mucaan kun jiraa kan jedhu. Dhalachuu qofa ani as jiraachuun koo gahaa dhabe. Akkamitti ragaa fidi naan jettu sin? Ana maal na galchere? Hojjimaanni keenya ragaa hin barbaada. Aniyyuu ragaa sin biraa barbaadeen dhufe. Akkamitti ragaa na gaafattu sin? Maal jedha kun ilaali. Namni fakkeenyaaf amma naannoo kanatti wanti ani dubbadhu lafa hin geessu. Dhugaa dhugaa. Ilaalaali. Dhugaan sin jedhama. Alatti amma namoota mee ani amma waajjira kana ergan dhufe namoota meeqa rakkoo isaa meeqise. Rakkoo isaan akkatti isaan na galateeffata. Guddaanis na jalaa qaba. Xiqqaanis nattu taalee natti marama. Dhugaan sin jedha. Dhugaan sin jedha. Alatti Dhageessaati waa'ee kiyya maal jedhanii akkaasa? Dhageessa miti waan gaarii akkaasa? Anillee waan gaarii keessan hin dhageenye waan biraan dhageenye. Waan biraa? Maal dhageessu waan biraa? Harkaan deemuu jaallattuudhaan yeroo baay'ee. Maal jechuudha akkas jechuun? Harkaan deeman jechuun maal jechuudha? Mee ibsi. Mataa fudhatu jedhanii odeessu. Dhugumaadha? Ayii, namni keenya mi nama gaarii hojjete leellisuu hin jaalatu. Dhugaan siin jedha. Nama gaarii hojjete maali yoo kabajne garuu? Maali yoo iddoo kennineef? Akkanattis jalqabanii gaafa guddachaa deemtu bee gaafa waan gaarii hojjechaa deemtu namni akkanuma sitti haasa'a. Nuti garuu haasaa isaaniitiin gadi hin jennu, hin hojjennu, hin milkeessine, galma keenya hin geenye. Dhugaan siin jedha. Wanta akka hin dhageenyu ilaala. Maal ta'a garuu nama yoo nama waan gaarii hojjete yoo galateeffatu? Akkanattis jalqabanii. Ayii ayii kun kun nama aarsa. Nuti akka waajjira keenyatti wanta akkanaa hin jaalannusi hin taasisnus. Attu laata. Fakkeenyaaf amma asitti maal jedha kunoo? Malaammaltummaa ni balaaleffanna. Kana kana waajjirri keenya kanatti akkasitti hojjeta. Hin balaaleffanna. Kun immoo maal jedha? Iftoomina. Iftoomina. Ifaan hojjennu. Wanti dhoksinu hin jiru. Fuulduruma isinitti himna. Egaa gara ragaa kootti haa deemnu. Tola tola. Waraqaa eenyummaa naan jette moo maal jettee? Ragaa ragaa dhalootaa. Ragaa dhalootaa. Isa ammaa jiraachuu kee maadhaan beekna? Hin beeknu. Maal jechuudha? Jiraachuu keenya ani jiraachuun anis ta'uun qofti gahaadha. Miti. Namni jiru hunduu jira jechuu miti. Ani akka kootti keessi kiyya qulqulluudha dhugaan siin jedha. Kanaaf osoo si gargaaree natti tola. Garuu nama ati jiraachuu kee ragaa sii ba'u fiduu qabda. Tolee? Fakkeenyaaf abbaan kee jiraa? Abbaa kee fidi. Abbaan qabu haadha malee. Kana gaa laali. Na waa tokko isin hin mijeessine waan san hin dhiyeessitan. Fakkeenyaaf ati maqaan kee eenyu? Ani Lammii. Lammii. Lammii eenyu? Lammii Tolaa. Lammii Tolaa agartee? Abbaa keetiin waamamta. Kanaaf abbaan kee dhufuu qaba tolee? Adaraa ani abbaan qabu haadhuma koo fidadheen dhufaa wanta kana naa mijeessaa. Keessa koo laaltetti muti amma akkanii nama waa nama qulqulluu akka ta'e beeyteti muti keessa kee. Waan hundaafuu fidimee waraqaa eenyummaa kee. Haa ta'u. Fidime. Maal ani fayyada namaa. Garaan jabaatu jetteeti. Akkamitti na beekte garuu? Tabee. Ta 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 hin xaarini. Tole haa ta'u mee. Qumatiin kee meeqa? Dheerinni kee? Dheerinni kee meeqa? Dheerinni koo meetira tokkoof seentimeetira 22. Hin guuttaa? Eegaa. Akka malee gabaabbatte garuu hin gabaabbatte. Namoonni gabaabaa gabaabaan kun tonkolii tonkolii uumuu irratti akka malee ati akkasi. Mee ani meeqa sitti fakkaadhu akkatti na laal. Mee na laal. Isin nama gaarii. Namoonni baay'een gabaabaadha naan jedhu mee ati akkam. Dheeraadha miti ani? Baay'ee. Kana kana. Dheeraadha. Nyaata nyaata akkamii jaalattamee? Nyaata caccabsaa jaalladha. Caccabsaa? Isa caccabsu hin jedhu ani. Fuute? Hin fuune garuu kun ragaa dhalootaa wajjin maal wal ilaallatame? Maal wal ilaallata? Akkasii. Isa situ beeka moo maal si galche dhimma kana keessa? Maaliif dhimma hin taane keessa? Maaliif osoo omaa sitti hin dubbatin muddamtee too dhimma hin taane keessa galte? Waliin arguufan jedhe. Ragaa dhalootaa wajjin waliin argu wanti isin olii. Kottu as taa'e kottu too ati ani achi hin taa'e. Kaballaa sitti ol kaa'ee siruma. Maali kun maali kun namni safuu hin qabne jedhan safuu hin qabdu. Wanna hundaa laale si qoradhe garuu kaani xiqqoo keessa kiyyas laalte na fakkaate qulqullummaa kiyya. Yaa ta'uti garuu koree waliin irratti mari'anna ammas dhimmi kee quubsaa waan hin taaneef ji'a lamaan booda deebii kottu. Maal jechuudha ji'i lame baay'ee fagoodha. Ani dhimma ariifachiisaafan barbaade ragaa dhalootaa kana adaraa maaloo naa baasaa. Ilaa yoo si hin taane balbala achi ilaali ilaali achi ilaali bayi osoo akka ariifatu barbaadde silaa waan taate ati kana hunda hin haasofnaa sila. Sanaayi ani akkanan seene malee maal kun waan salphaadha. Siniif salphaadha kan nuti Kanuma eeggannamooti maal qabnu? Maal kun baay'ee waan salphaa. Akkasumatti asii hin kennitu ture maa xaarta? Dhugaan siin jedha dhugaa dhugaan siin jedha laali. Namni akkanatti karaa isaas gabaabsuu hin danda'a. Dhugaa siin jedha xaarii hin qabu. Maaliif namoonni keenya dafee waan hin galuuf? Maaliif garuu? Ati garuu nama bayeessa dhugaa siin jedha nama bayeessa dhugaa. Waraqaa ragaa. Jalqaba iyyuu akkatti hin turtu. Akkamitti yaadin hanga ammaatti? Ittiin toltu xiqqoo hin yaadu. Haadhuma rifeensa ofirratti magarsitee deemu. Hin tuttuqin rifeensa mana asitti bakka hojiitti. Laali. Kinoo. Kinoo. Laali. Kinoo waraqaa eenyummaa keetis. Maarree kun duwwaadha. Mallattoon kiyya irra jira miti. Ee. Itti guuttadhu kaa maqaa kee isa sani sii xaaru isa sii guutuan. Maali namni galata hin qabne? Dhumarratti waan tokko. Ila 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 maal seete itti si dabalu kana duwwaasa namoonni fudhanne naannoo keessan hora itti si dabalu. Nagee nagee. Akkas taana ani sin gargaaraafani sin gargaaraafan dhugaa Baay'ee na natti gargaarta. tolte natti tolte. Dhumarratti Ee. baay'ee malaammaltummaa baay'ee balaaleffata. Isa kana. Sababii malee hin barreeffamne. Sirrii. Dhugaa siin jedha. Nuti akka waajjira keenyatti balaa sirriitti malaammaltummaa balaaleffanna. Baay'ee Dhugaan siin jedha. Galatoom. Galatoom. Akka balaaleffannu namoota kaanittis himi tolee. Baay'ee balaaleffanna. Eeyyeen galatoomi.